dhalli namaa gaafa dhalatu chaalenjii maan uumama mishinarii tuna guddise abbaan koo erlii du'e jechuudha. Chaalenjiin arge hundisaa anaaf barumsatti jijjiirreedha kan inni itti fayyadamaa ture. Sana baay'ee isaa garuu darbine irraa jechuudha. Hin beeku. Waan gurguddaa argee kana ta'uun qabaa jedhee abjoodhee hin beeku badaa. Yeroo interviyuu kanaaf na waamte ani umurii kanaaf hin geenye ECC jedheen ture. Namoonni umurii koo beekan baay'een isaaniis maal ta'e mucaan kun akkanaan hin jennee fi amma afaan Amaaraatiin yoo ilaalte nama tokko interviyuu si gochuun barbaade yoo ta'e fiigee dhufu. Afaan Oromoodhaan garuu baay'ee nu rakkisu. Fakkeenyaaf ani lafan dhufee fi haalli amma keessa jiru wal hin fakkaatu tun hin danda'u dheera ta'e. Kanaaf abdiin kutatina. Kaayyoo qabaadhaa kaayyoo keessaniif jecha hojjedha kanuma jechuu barbaada. Maqaan koo Abdii Dingataan jedhama. Hojii gaggeessaa olaanaa giddugala yaala addaa haadholiif daa'immanii yookooti. Akkasumas ogeessa fayyaati. Ogeessa fayyaa, ogeessa anesteeziyaati. Ogummaa anesteeziyaa waggaa 10 ol hojjedheera. Akkasumas immoo gara geggeessummaa hospitaalaatti kan dhufe immoo gara waggaa 2 ta'aa jira jechuudha. Hospitaala yookoo yookaan giddugala yaala addaa yookoo natu hundeesse. Abdiin wallagga ba'aatti dhaladhe. Achi garuu wallagga lixaatti hin guddadhe. Naannoo naqamteetti dhaladhe amma 11ffaa achi ture. Achi booddee wallagga lixaa dhaqeetanii wallagga lixaatti kan hin guddadhe. Mana barumsaa Horace Spinks kan jedhamu mana barumsaa miishiniitti hin baradhe. So manni barumsaa kun mana barumsaa Jarmanoonni ijaaranidha. Mana barumsaa sana keessatti utuu hin baradhu Jarmanaawwi miishinii tokkodha kan na guddise. So amma kutaa 10 achi Horace Spinks Secondary Schoolitti hin baradhe. Kutaa 11 fi 12 ammoo mana barumsaa Comprehensive Gimbiitti hin baradhe. Achi mana barumsaa Comprehensive Gimbii ergiin fixee booddee bira akka kana Habashaatti 2000 yuunivarsiitii Jimmaa dhaqeen baradhe. Yuunivarsiitii Jimmaa Medikaal Iskuul Anesteeziyaa Dipaartimentii seeneetan baradhe. Anesteeziyaa waggaa 4 baratamaa. So waggaa 4 Jimmaa Finfinnee deddeebi'aa iddoo 2 baradhee fixe jechuudha. Ergin anesteeziyaa baradhee fixe bara 2003 jechuudha kan akka Habashaatti yookaan 2011 akka kan faranjiitti. Gara Najjoo deeme waggaa 3 walakkaa Najjoo hospitaala Najjoo qofaa koo hojjechaa ture jechuudha anesteeziyaadhaani. Ergasii booddee waggaa 3 walakkaa erginu jedhee booddee gara Finfinnee dhufeetanii Finfinnee piraayiveeti mana hospitaala dhuunfaa seenee hojjechaa ture jechuudha. Anesteeziyaa gaafa mana barumsaa Jimmaa deeme health and medicine jedhee nu ga'e. Anesteeziyaa 2ffaa irratti hin file. Haroonni waan hin fileef hin beeku. Garuu medisiinii hin file 1ffaa irratti nan geenye. Anesteeziyaa na ga'etu isa 2ffaa irratti file. Garuu namni gaaddanyaa tokko siinarii koo ta'ee qaba ture. Maal filuu 1ffaa irratti 2ffaa irratti maal filuu jedhee gaafannaan inni medisiinii barata. 1ffaa medisiinii filii 2ffaa anesteeziyaa filii naan jedhee. So anesteeziyaa fileetanii 2ffaa irratti filadhe na ga'e. Garuu kan nama dhibu assaayinmentiin yeroo sana ture rakkoo qaba ture diigame. Haaraa deebi'aati filadhaa jedhanii.
So hara de bine gafa filusi la mafarati si isana gechura. Anyways, akuma carrate it. Ojige gesan hospital na jo dufe anestesisti barbana akka ufte ojechu qabda walla gatti baratte ati ufte chitti seinu qabda nanjede naman sise jima university sane sene isetan garana jo de ke ojede chura na jo hospital hospital general hospital da so qofako namnin turre almost guyat kezi kudani amma kudashani وجد سرتشورا سرجني تكوف غاينا كولوجيتي تكوجرا انستيستي مو كوفا كوجراني ناتيوال كيدراني وجيتو ساني اني كوفا كوچ كيسرا بديو جدا سو غاسا دي فولكا غوتو اتشيجيتان توري باي نيتشر اني انتربرينوري دا اوجي تكو كوفا وجچون جالا دو ايفن كوفا كو كيزي مسنا وجچا نجوتي انترنت كافي بني ستيشنري بني magala temu de me je chatre chura to kofani mane worum sati akamba etani kotto jeddo enan baka amane de me gafanake mane fully furnished te na kenani tv qaba sre qaba everything wan kunduwa gute qaba chura mane san apartment san na kenani hospital ma sana kesa so impressioning ko chuma jel qabe so positive impressioning ka banture baayen gamade akamitti akasta wudan de namam e bi fami do fefi wanam makana gutani jede baayen jalade welcome ina godani hala gari ture namni na jos baaye gari ture jiasa di mo kaso jede tani business yo jechun ka baaye tani business ke sasen so bigna ko jela masadi walit kaben mana kirafute and then stationery bane internet cafe bane nama katare kesatti ojata ture ogasa di folaka kesatte ga wambaye horade tambe ogasa di folaka bodde gara finfinen ufe totali sitangale chura hospital private hospital hard olive diamond heman jedam tokko sene tan ojata ture hospital sanaga fano jeddu amas yani entrepreneurship ina kesa jira wanta efi mani ostalli hard olive diamond mal barbada hr mal barbada ogesa mal barbada system in samaini like fakenya protocol to develop yogo ne anisbori hospital kasi qabachu nda wanta ef jeden email ko raka da protocol isa so opportunity jiran hunduma gara entrepreneurship ji umar bada so sambra ogashan mo kasino jedde ergi ogashan o jedde bodde yoko hunde secho yoko ga fan hunde su anti ube ektaga ufte lalte turte yokon jelkaba show health talk show kamna tur health talk show jeda turre ji bodde health talk show kanarati namoni arganimo hakima dubisu kabu jenne sababi annefi telemedicine undesin telemedicine chun namoni fageñ ratani akima dubiso kasan dandan gone chun zen telemedicine sana boddemo ofi masatin spontaneously business ichi gafi gafata dem gafi ni gafata dem ma ni namata bayetu bilbila esa danne yalamnu irani nu gafata o kanaf klinika mata kenya qabachu qabna ene klinika tokko undesin chun ergi klinika sana hojenne bodde customeroni telemedicine irratti nu beekanis akkasumas immoo namoonni afaan oromootiin yaalamu barbaadani namoonni naannoo kana jiran baay'inaan requestiin isaanii kilinika irraa gara hospitaalaatti waan ta'eef amma kana hundeessee hojjataa jira jechuudha. Dhalli namaa gaafa dhalatu chaalenjiimaan uumama. Chaalenjiin badaa anan najabe sayro waye challenge yo jirate challenge ba yetur alwato marra kase gudina kesati sila konsinje de missionary tuna gudise abanko early do echura kutato ko tuni nakindu abanko
So, waan baay'eetu keessa darbe. Rakkina families, rakkina biyya lafaa garaa garaas jechuudha. Haa ta'u malee, wantin arge hundisaa, challenging arge hundisaa, anaaf barumsatti jijjiirreedha kan itti fayyadamaa ture. Rakkina wayii tokko yoon arge akkamittiin solvii godhaa. Jedha malee rakkina sana argee dhaqee rafu. Rakkina sana argee dhaqee dhiisu. So rakkinni jira, rakkina na mudatu baay'eesaa akkamitti solvii godhamuu danda'a. Kana solvii yoon godhee borimmoo haala kami keessa jiraachuu danda'a jedhee tan itti fayyadamaa ture. Yaa'u chaalenjiin faamilii yookaan immoo eerlii abbaa dhabuu jira. Chaalenjiin siluma infiraastiraakcharii dhabuu jira. Sana baay'eesaa garuu darbineerra jechuudha. Hojiin koo yeroo baay'ee konsistantii miti. Garuu garri caaluusaa ganama sa'a 12 irribaan ka'a. Ijoollee laman qaba. Ijoollee koo mana barumsaatiif qopheessee mana barumsaan geessa. Mana barumsaatti buuseen sa'a 2:10 irraa amma 2:00 asin dhufa. Achii booddee halkan maaltu ture? Achi booddee guyyaan kun immoo maal ta'uuf deemaa jedheen pilaan godha. Achii hojjetootaa wajjin gaafa walgahii qabnu jirra. Halkanni kan irra ture torbeen tokko maaliin darbe jennee waliin kan ilaallu qabna. Rakkoo maaltu ture? Emergensii maaltu nu mudate? Karaa hakiimaa rakkoo maaltu jira? Kan narsootaan rakkoo maalii jira? Mari'annee kan nu goonu jechuudha. Ergi isa fixee booddee egaa yoo kutaa operaashinii jiraate operaashinii seenee anesteeziyaa nan kenna. Wanti barbaachisu manichaaf yoo jiraate ilaallee kan guunnu ta'a jechuudha. Achi egaa naannoo 12:00 amma tokkootti gara manaatti deebi'een galaa. Guyyaan koo kanaan naanna'aa deemaa jechuudha yeroo baay'ee. Sababiinsaa yeroo mucaa ture waan gurguddaa argee kana ta'uun qabaa jedhee abjoodhee hin beeku badaa. Haa ta'u malee ergiin of baree booddee kana galmaan ga'uun qabaa jedhee waan tan yaade. As ga'uun qabaa, kana gochuun qabaa, kana galmaan ga'uun qabaa jedhee waan tan yaade baay'eesaa Waaqayyoos na gargaaraa biraa hafe hin beeku. Garuu akka mucummaatti yeroo mucaa ture yaadee iddoo akkasiin ga'aa jedhee waan hin qabu miti. Sababiinsaa lafa itti dhaladhees baay'ee lookaaliidha iddoo xinnoodha. Sun immoo akkati waan gurguddaa yaaddu badaas hin godhu. Haa ta'u malee ergin of baree booddee. Mishinarroota sana ergiin argee booddee wanti gochuun qabadhee irratti kaayyeffadhee dhiisee badaan jiru. Waanan gochuu barbaadeen waan godha. Yeroo interviyuu kanaaf na waamte ani umurii kanaaf hin geenye dhiisiisin jedheen ture. Namoonni umurii koo beekan baay'een isaaniis maal ta'e mucaan kun akkanaan hin jennee fi. Galma ga'eera yeroon itti jedhu miti amma. Waanan karoorse qaba. Waantan hojjechuu barbaade qaba. Garuu umurii kanatti waantan hojjechuu barbaade baay'eesaa hojjedheera. Waaqayyo gaafa si gargaaru garuu fayyaa sii kenna, sammuu sii kenna, miila sii kenna, harka sii kenna. Sanaan immoo hojjedhuus hin jedha. Isaan hojjechuudhaaf garuu guyyaa tokko sannafee hin beeku yookaan dhibaa'ee hin beeku. Sa'aatii 3 rafuu qaba taanaan sa'aatii 3 rafee hojjedheera. Sa'aatii 2 rafuu qaba taanaan 2 rafee hojjedheera. Sa'aatii 24 keessaa jechuudha. Kanaaf fayyaa Waaqayyoo sii kenne, harka Waaqayyoo sii kenne, sammuu Waaqayyoo sii kenne itti fayyadamuu qabda taanaan itti fayyadamtee lafti ati geesse gargaarsa Waaqayyootiin waan ta'eefi lafa namma ga'e kun umurii kootti gaariidha yaada. Garuu
karaa dheeraatu fuulduraa koo jira wanta hojjechuu qabu baay'eetu jira umurii kana ani galma ga'eera jedhee dubbachuudhaaf tokko na rakkisa. Finfinnee akkan dhufeenii maal hojjechuun qaba jedhee tayyaade andan wanti hojjechuu fi yaada koo keessatti dhufe maaliifani waa'ee fayyaa uummataan barsiisu afaan oromoodhaan jedhee tani kanan jalqabe jechuudha. Pilaaniin koo guddaan waa'ee fayyaa uummata barsiisuudha. Waa'ee fayyaa namoota barsiisuudha. Moggaa sadii walakkaa barsiiseen achi booddee hojiin gaafanatti baay'ataa deemu garuu isa diroppii godhe. Garuu namoonni amma wayyuu YouTube irratti kan feene yookaan dooktar kan jedhu isa fayyadamaa jiru ilaalaa jiru. Namoota hakiimota sab speeshaalistoota speeshaalistoota affeeretanii intarviiwu isaan godha. Sanaan namoonni baay'ee barataniiru jedhee mi'a abdadha. TV show suni waan wayii ture. Waan wayii jechuun nama taasofta malee namni sitti naasa'u. Kanaaf gaarii hojjetaa jirtaa fi gadhee hojjetaa jirtaa kee badaan beektu. Callistee nama taasofta waan ta'eef. Haa ta'u malee wanti baay'ee na rakkisaa ture hakiimonni keenya miidiyaatti ba'uun jaallatan. Amma afaan Amaaraatiin yoo ilaalte nama tokko intarviiwu si gochuun barbaade yoo ta'e fiigee dhufu. Afaan Oromoodhaan garuu baay'ee nu rakkisu. Wanti rakkisaa ture isa ture. Garuu uummatarraa wanti dhageenyu badaan jiru. Sababiin isaa oodiyeensiitti dubbanna malee oodiyeensii nutti hin dubbatu ture. Teelemeedisiin isaan hundeessine. So karaatti namni nutti haasa'u qopheessine jechuudha. So namoonni bilbilanii nutti haasa'u akkasii kana galatoomaa waan gaarii dabarsitanii jedhanii nutti haasa'u. Chaalenjii addaa nu mudatee jiru garuu yeroo gaarii ture. Nama hawwaachuudha. Yes ma'am, yes sir. Haadha koo abeet, abbaa koo abeet namaan jechuu akka jechuuti gara baadiyyaatti. Gaafa namni fageesse fagoo irraa si waamu jechuudha. Kanaaf namoonni akka biyya keenyaatti hakiimni tokko inhaabitaantii 11,000 kan inni jiru. WHO'n immoo hakiima tokko nama 10,000 kan inni rekoomandi godhu. Innumtiyyuu lakkoofsa Finfinnee fi magaalotarra jiru walitti qabdeeti. Hakiimota Finfinnee fi magaalotarra jiran walitti qabdee tootaal poopuleeshiniidhaaf gaafa jirtu baay'ee xinnoodha jechuudha. Namoonni fagoorra jiran garuu hakiimni tokko meebii nama 1,100 ta'uu danda'a. Kanaaf hakiiman argatan jechuudha. Nuni immoo namni hakiima akka argatuu fi pilaatifoormii sana qopheessina. Baay'ee rakkasa daqiiqaatti birrii 4 daqiiqaa 10 keessatti qarshii 40 qofa baastaa mana kee teessee hakiima dubbista. Dhibee kana qabaa maallaan jettaa? Zen dhibeen sun laaboraatoorii barbaade yoo ta'e laaboraatoorii hojjechiisuu qabu itti himaa jechuudha hakiimni. Haala sanaan uummata gargaaraa turree teelemeedisinii olmoost gara waggaa tokko hojjennee. Waggaa tokko keessatti nama 72,000 oltu bilbile call center keenyatti. Namoonni nutti bilbilaa turan sun garuu dimaandiin isaanii nu bira dhufanii yaalamuudha. Kanaaf nu bira dhufanii karaa isaatti yaalaman immoo kilinika hundeessine jechuudha. Kilinika naannoo Gullallee Warada 8 jedhamutti hundeessine waggaa 1-5 ol achitti hojjechaa turre. Kilinika sana keessatti namoota baay'eedha kan yaalame. Speeshaalistoota baay'ee walitti qabne hojjetaa turre. Dhukkubsattoonni nu bukkee dhufanii yaalamaa turanii fiidbaakii gaarii argisiisaa turanii akka nun gara hospitaalaatti guddannu akka nun iddoo ciisichaa qabaannu kutaa opereeshinii qabaannu kutaa daa'immanii qabaannu nu gaafataa turanii amma giddu gala addaa kana hundeessinee keessatti hojjetaa jirra madaalamii naannoo kondominiyeemii madaalamii jedhamu kanatti jechuudha Gullallee kana fakkaata. Kuni yaala keessumaa dubartootaa fi haadholii fi daa'immanii irratti ispeeshaalaayiz goonee jira. Daa'imman dhibee kamiyyuu ni hojjenna. Kan dhibee onnee, daa'imman dhibee sukkaaraa qabanii, dhibeewwan daa'immanii kamirrattiyyuu kan daa'imman reef dhalatan caqlaa xaanaatti jedhaman yookaan niiwu boornas jedhaman dabalatee kutaa keessatti isaan yaalluu qabna. Ciibsinee yaaluu qabna. Akkasumas kan haadholii deessisuu
technology advanced ta gara gara tini ke suma technology utu ukubin tin agamin mitu randau akasumas operationi randesisu operationi kani gedemesa mayoma sajennu yokanimo eti sajennu kanseri gedemesa kana kana la chajira akasumas consultationi animo kan ube kesa kan ube sukara dibe onne kan dugda fi spinal cordi dibe goga sanarati yefanne ojeta jirachu gara ful durati comprehensive specialized hospital ikabachu warbanna ergi comprehensive specialized hospital ikabanne bodde branchi gara gara banu warbanna finfinne gole gara gara ratti برانشي بني وجهو بربانا برانشو تا عددا غرو يلقبا كومبرينسيف سبيشالايزد هوسبيتالي بيلدينغي متا كينيا كيسيت بنو بربا نمتا اي واقايو اومينان بايزو بوتينشالي اوجنسي اوما واقاي اتي نندو يتينا غرو ننديسو تون نندي نافتا يوميو فكينيا فاني لافان نوفي في حالنا ما كيسجرو walin fakkatu tun inda ndawa derata e sababinsa asitti ufte institution yakasi qabatte hundesite namota walitti fide hakimota wajintaate namota gurgudda amansiste wajinin ojechun inda nda amette yadu ndes garu kayyo qabatte nan kayyo ke sanaf muccite hammadumatti consistently ojette nan wanati brangenya finjiru kanaf abdin kutatina kayo kabada kayo kesanif cecchaw jedda kan wanje chuwarwada